Wallahi. Yoo lakkuu qabaatte dhiira lama sanuu waan asii godhu sitti nama gaafa inni dhalate sitti sii godha. Yoo lakkuun ta'in immoo yoo na sobde jettee kaa. Lakkuun sobu. Akkama jira jedhe namichi. Takkaa'u namatti addaan hin Lakkaaf Alayyuu maal? Dhangala'aan maal taate jecha maal beelaa? Wallahi kasi dhukkoo si dhiise? Akka. Waan taane ol nageenya bira maramaramte. Waan ajaa'iba taane. Wallahi billah. Wallahi kam alhamdulillah. Silaa kam alhamdulillah. Maa? Maramaramte. Maramaramte. Kan maramaramte? Maa moo ka dhibee? Ilma. Lachuu maramaramte. Wallahi Wallahi. kazzaa. Wallahi. Ayyee. Maramaramte akkasitti maal jenna? Sun adda baane. Ofii qabate. Sun adda baane amma lama nuun jedhan. Kazzaab. Wallahi. Wallahi rifanneen gammade. Wallahi kijibaati wallahi si galdiidha wallahi maataa ni gaafannaa dabartanii. Lama. Eh, Akka. akkasii Jalessan maal? yoo dhugaa irratti dubbatan mee gula mee akkana jedhani. Kiyyuudha wallahi. Wallahi kijibaati. Sabbi dhugaa haa godhu. Wallahi inki abuun sabina hadis. Wallahi sabaahi miti. Wallahi hin jedhin ati dhalatti moo? Tokkicha maramaramne lama jedhamne. Wallahi dhugama marfeeyyuu na jeenyee miti gartuu. Maa garaa jiraatu kee maalitti beeku? Irra deebinee maramaramte. Garaa qabdaa jennaan irra deebinee jedhe. Gaafa maramaramuu qabdaa naan jedhe. Irra deebinee maraa oole. Fincaan kennee jechuudha. Takaalee maalee mootaadha. Laa an deebine kaleessuma bara. Lama jennaan aare qabe. Akkanan si godhu. Lama jennaan maal irraa du'aa'ii kadhataan turre lama yaa rabbi naa kenni jechaan turre lama jechuun maal Jireenya Itoophiyaa keessatti lakkuu nama guddisaa. argameeti yoo rabbi naa kennu wallahi sanuu dhiira lama yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi dhiira lama bakka tokko sun fide. Amma innaa akkasitti. Waan sobdan dhiisa. Wallahi dhugama. Ara wallahi hin jedhin ati. Wallahi dhuguma maramaramee. Wallahi dhugama maramaramte awwala maramaramne achirraa dhibee kan dhibee maramaramte wala kan dhukkubbii waan dhukkubbii jechuun achirraa deebitee doktoratti Jechuun kiniinii sii kenna naan jedhanii. Wallahi hin jedhamu bu'aanis. Wallahi achi marfeeyyuu organii bara. Wallahi billah. Wallahi. Waraanuu dan. Amma lakkulee gaarii. Eh, akkasi. Isti wallahi weela wallahi lakkulee. Dubbiin qajeeltan jettu ree lakkulee. Wallahi dhugama. Wallahi garuu nan sobdanii rabbi isinitti haa argu. Innaa akkasitti Jamiilaan immoo lakkaa miraa Wallahi hin sobda. Yoo ta'e illee tokko maali lakkuun hin kijibdan. Wallahi dhugama lakkaa akkas nuun jedhanii hin beekne kan akkasitti Inni agarsiisan kaa kompiitara keessatti yoo dhugate. kompiitara keessatti ilaala. Hin geenne. Hin geenne. Jee meeqarra? Kompiitara kan ga'in akkamitti beekan isaa lama ta'u. Akkamitti beekan osoo achi keessatti hin baasin? Achi keessatti hin baane. Fincaanii ilaala. Fincaanii maramara. Waan beekan fincaanii lama. Fincaan hin Garaa maramaru. qabaatu qofa beekan malee lama ta'uu isaan beekan. Lama jedhan. Lama nuun jedhan. Wallaan kijibdan. Innaan akkas nuun jedha jedhe kaataanii irra deebitee maramarsiifta. Awwan kijibdan lamaa yoo garaa tokkichi malee yoo ta'e malee. Ana yoo ta'e bareedaadha. Lama. Akki tolutti taa'ee nagaa. Innaan akka itti nama waan nuun jedhan rakka emiilalleen aartee chi'annaa ta'ennaan of keessaa baasa minaamin jettee. Maal jette? Wallahi edaa yoo ciraa. Muudii irratti hin qabatin haraa. Wallahi muudii ciraa kan. Keessa? Ee ciraa callisee. Lakkuu lama maal goonare? Achirraa bara yoo dhisiitu yoo himne. Yaa Rabbi dhiira fi dhalaa yookiin dhalaa dhalaa naa keenya yookiin dhiira dhiira naa keenya. Amma gaabbe kaa jireenya gizee achi jiruuti ka ammaa kun godhan. Alhamdulillah yaa Rabbi lamaa miti afur bakka takka nu haa kennu oo barbaade Rabbi. Wallahi Rabbi billah. sinaa. Maa Rabbi ka kennu ka guddisullee Rabbi riskii nyaatte ilmoon akka uummanni nu gahu. Alhamdulillah. Jireenya Itoophiyaa keessatti akka Rabbi si Itoophiyaan homaa hin taane Rabbi rahmata nu haa godhu. Nu haa kennu. Ilmoo nu haa kennu maali qomoo horaa jiran qofa hin hafu. Nu nu guddisanullee nu guddisanu. Akka namaa laalanii horaa. Teennatu guddanne maa. Naa beektaa amma sanii fi edaa isitti mudinne. Isiin waan aarii qabdu. Eenyuun kan kabarri dhaabanatanii dhiisa. Maal aarii qabdu aarii hin qabdu. Achirraa bakka. Hawa qoosatti waan jirtan natti fakkaata. Wallahi qoosaa miti. Achaan guyyaa kana gorsee bakka amma sanii sitti himne beekta. Mabruk oola kuu qabaatte hoodh wallaahi billahi badhaasa qabda narra. Hoodh. Lakka Loo lakkuu qabaatte dhiira lama sanuu waan asii godhu sitti ni gaafa inni dhalatti sitti sii godha. Yoo lakkuun ta'in immoo yoo na sobde jettee kaa. Sammuu yoo dhiira ta'e irra sii darba. Yoo dhiira ta'e irra sii darba. lachuu dhiira ta'e. La lakkuu miti dhiira yoo ta'e tokkoon irra sii darba rakkoon qabu yoo na sobdes. Garuu yoo dhalaa taate irra hin darbu. Dhalaan namaa miti yoo. Dhiira fedha amma sa'a kanatti. Dhiira fedha. Dhiira lakka si fakkaatu. Abbaa fedhaa fakkaatan maal rakkoon qabu maal kiyya ta'uu beekaa. Ilmi amma firatti illee ma barbaadu. Akaakayyuu fa'aa godhaa. Obboleessa godhaa. Kun rakkoon qabu normaal garuu kana fakkaata. Si fakkaatu. Maatii kana qofa narraa haa godhu. Waan biraa kana fakkaatu inshaallah. Innaa bootee rakkoo tanatti inkibikaabee godhaa jedhanii akkam gootarra. Rakkoon qabu kan waan dandeenyummaa. Siin somne jedhe. Lakkuu dhiisi takkatti iyyuu hin qabnu. Siin sobaa jirta. Nu mirmaraa hin seenne. Oolma xiyyeetu si laalu. Bareeda rakkoon qabu maarree. Takka illee yoo dhabde shiggiriin dha. Takka illee yoo dhabde shiggiree. Nu jechuun qofa maraamaramuu deemne waan garaa maraamaramuu deemne. Wallaahi billaahi jedha Oromoo wallaahi jedha Rabbi jedha Oromoo. Ara dhugama garuu cina cinaa dhugama hundi guutuu miti malee. Akkasuma. Ani hin beeku wallaahi kana. Hundaafuu ka'ee. Ee hundaafuu. Akkamitti banatti? Akkamitti banatti? Balbala guddaa san ta'e. Asiinu kootu kaalaas kootu taa'e. Ayyuu ijoollee durbaa lama dayuufi. Durba lama. Maal jetta ayyuu? Hakimiin nuti dhaqee kan amani. Wallaahi billaahi dhalaa lama alhamdulillah yaa Rabbi naa jedhe. Maa? Ayyuu ati hin feetu? Tunuu na geetti godhama. Tunuun baay'ate. Tunuu gahaadha. Tunuu shamarraa. Ayyuu dhugumaa bara lakkuu lama ijoollee durba feeta. Abboon piraankii si godhaa jirra jedhe uummata akka lakkuu dhiisi takkatti illee garaa hin qabnu. Lakkuu lakkuu wayiitu hin jiru. Kaameraan isin waraabaa jira moo isin waraabaa hin jiru? Piraankii isin godhaa jirra. Mubeen piraankii si godhe. Wallaan dhugaa ta'e. Mana tokko gaarii keessatti. Lakku amma dhugaa rabbii jechuun lakkuun lama garuu soba. Ilmi Lakkuu lama ta'e takka ta'e hin beeknu. Garuu waatu jira nuun jedhe. Ilmeen jiraan dhugaadha. Alhamdulillah. Lakkuun soba. Lakkuun soba. Akkama jira jedhe namichi. Takkaa'uu namatti addaan hin baafne. Ayyu. Ayyu. Ijoollee durbaa lama jennaan ayyuun inni immoo kolfiti. Maal sitti dhaga'ame? Ilmoo argachuu kanatti. Dhugaa yeroo lakkuu ta'e sanitti baay'ee gammade. Warra Lakkuu dhugaa mucaa lama san. Mucaa mucattillee odoo jette ani ka kadhataa ture tokko mucaa tokko mucattii kadhataa ture bara. Rakkoon qabu amma inshallah ilmi ilmuma tokkos ta'u lamas ta'u dhiiras ta'u dhalas ta'u rabbi nu haa kennu. Mubee har'a dalayde wallaahi Yeroo alatti. immoo ani dhiira fedha rabbiin dhiiruma naa godhu yoo dogongorellee shamara na jalaan godhin Yaa inshallah. Rabbi yaa Allah. Adeemsu. Yoo dogongorellee shamara godhu dafee dhiiratti na haa jiru. Gizeen itti mataa jira. Boolla hojii kee yaaddu. Akkasi kaameraa kalaasin gaachi narraa deebise. Akkasi. Mubee ta'u. Warri koomantii immoo akka Akka nu qarrabsine suuta suuta. Akka shamara hin taane. Akka dhiira ta'u. Abboon shamara barbaada banneen akkuma kilaase. Innaa ani durba barbaada dhugaa dubbachuuf haadha durba baay'ee ta'uu barbaada. Wallaahi billaa. Faallaa walii taane gaafa. Sodaa argachuu barbaadda. Wallaahi billaahi dhuguma Abbaa bara. barbaada. Haadha durba haadha durba baay'ee ta'uu barbaada. Fedhu wallaahi durba. Garuu waan rabbiin namaaf kenne Wallaahi dhugama. rakkoo hin qabu. Durba takkan qaba yoo dogongorte. Yoo guddate yoo guddate. Inni akkasii yaa uummata qashxii like share subscribe gochuu hin dagatinaa isinin jennaa bye.